Dhageeffadhu kaddoota mataa minaaraa tagaaf biyyaa baatu waadaa goote daaraa ani biyyaa deemeen mana sii ijaaraa ilmaan keenna kanas warri si gargaara. Waadan waadaa mitii torba gangalattee marga gogaaf jiidhaa harkatti qabattee na dhagahi jettiin deemet dalagadha amma Finfinnetti mana ijaaradha. Abadan sin ganuu si ganuun musiibaa akkamitti bultii tiyya ufi diiga jaalala tee beeki onnee keessaa qabaa ani yoo si dhabe inuma gaggaba. Wallaahi billaahi jettiin lafa tumtee jaalala haarawaa onnee keessa uumtee gaafa biyyaa baatu hundumaayyu shuumte. Ani yoo si gane jireenyi naan ta'u rabbiif malakalleen hunduu na dhaga'u gaafii jaraa jalaa boru najaan ba'u. Abbaa warra kiyyaa jorroma gurgurraa gaafa achi baane torbitti kafallaa waliigaltee qabnaa nuti waa wal lollaa baadiyaa baqannee magaalatti galla. Itti yaada jira innillee gad jedhee dhugaa jettee baqqaa yoo rabbi nuu fedhe baadiyaa buqqaanee magaalaa qubannaa haga as deebitu silkii wal hubanna. Ji'a 2 booda eegasii bararte torbii tokko booda irratti dawwaltee xayyibiif maaleshii kana itti harte. Haga ji'a takkaa ima fardeessiti iimoo kanarrallee isa addeessiti aboo kafsaan kunis